Dawai bakki kun bakka ibsu itti yaadadhu manni achi jiru suni ganaa fi nyaata nyaanne ni yaadadha halkan san wallahi naaf ibsaan irra osoo haasofnu. Insha Allah, insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi guys, akkam nagaa fayya qabdanii? Viidiyoo biraatiin deebine dhufnee jirra. Akkam nagaa fayya qabdanii jirtanii? Welcome to Nairobi. Ofiinuu ofiifin ofiin jedha. Nairobi deebi'eetiin jira. Dhiifama, xiqqoo takka qilleensi biyya ni beektanii xiqqoo na gugurraachomsee minaamin waan tureef qilleensa Nairobi kanaa fudhadhee viidiyoo isanii maraa jedheetiin dhiisee jechuudha. Dhugaa isatti itti fakkaatu. Dhugaa isanitti hin fakkaatini, akkasii miti wallahi. Dhufnaanii bakka hin beeku, viidiyoo waraabuudhaaf akkam amilee barbaachisaa, amilee sana hin qabu ture. Arra dammoo nashaata viidiyoo maruutiin qaba, waan kanaaf hin beeku. Arra jechuudha, eegii as dhufee almost guyyaa 7 8 9 akkas gaheetiin jira. Alhamdulillah rabbil aalamiinii, rabbii waan guddaallee naaf salphisee waan yaadee ol naaf godhee jira. Alhamdulillah rabbil aalamiinii, wallahi namni isaa qabate yoomillee hin kufu. Kaan guddaa jedhee yaade isa bira salphaadha. Naafillee salphisee jira, waan naaf salphiseefillee alhamdulillah rabbil aalamiin. Hin baay'isee, alhamdulillah rabbil aalamiin waan hunda keessa jechuu qabna jedheetii yaadamaan innaani namni rabba ofiillee hin galateeffannee namas hin galateeffatu, sanaaf na fakkaata. So waan deemeefillee milkaa'ee gammadee, waan guddaa dhufe narraa deebisee gammadee galeetiin jira. So eegaa galee dammoo viidiyoo isaanii maruudhaaf hin dandeenye, ni beektani. Waan kana na qabees beekullee baadhu. Kunoo arra dammoo isaanii maruudhaaf dhufeetiin jira. Akkam nagaanaaf qabdanii, fayyaa qabdanii, nashaata qabdanii, jiruuf jireenyi warri ijoollee qabdan ijoollee keessan guddifachuu jirtanii, haadha mana kataatanii, warri single dammoo rabbii akkas isanii haa kennuuti. Haa du'aa godhu dhufte naan hin jedhina. Bakka maali gabboo deemna, karaan an amma irra deemu kunini 2023 yeroo seenu jalqaba irratti karaa irra fiigu ture. 2023 dhumuudhaaf baatii lamatti hafee miti. So karaa sana yeroo dhumaatiif irra deemee waraabuu fedhaaf deemnaamen. Duraan viidiyoo hin marree, garuu ganama ganama fiiguu turre, karaa sanarra walk goonaa akkas ture isteetawiiti. So achirraan immoo bakka kuduraa deemna, yoo hin dhumini hin cufamin, bakka kuduraa sana waan takka takka bitannee achi dammoo iraata keenya nyaannee galla jechuudha. So amma kophaa kiyyaan jira. Ijoolleen alarra na eeguu jirti, deemnee wajjin bakka enjoy goonee, sammuu keenya free goonee gammannee galla jennee yaanna. Ammas maalidha, bokkaan hedduu waan roobu jiruuf gabbaanii viidiyoo maruu maaliin san namatti hin tolu. Sanaaf ammayyuu akka nutti hin roobneef jecha kaappoortii guddaa agartan kana uffadhee deemu jira. So nu waliin tura isaniin jedha. Bye guys. Egaa kunoo baanee tun Hanaan jedhamti. Assalamu alaikum warahmatullahi, viidiyoo qabannee dhufnee jirra. Inni waan akkana hin beek, diraamaa dalaguu malee assalaamu alaikum akkam nagaa fayyaa qabdanii hin beeku. Diraamaa jaalala akkas akkasii Sharukaan Naayiroobii Oromoodhaati. Warra jaalalaa sana akkam nagaa fayyaa qabdanii jirtanii har'aa welcome to Nairobi illee naan hin jettu miti, kumallee fakkeessitame xiqqumallee hin jettu. Achi goone maal isaa narraa kutuu godhe. No, match hin goone, walit dhiyaata malee match hin goone bar. Match hin goone. So har'a Nairobi. So guys, kunoo ammaan tana bakka achumaanis bakka kuduraa deemu deema. By the way, eega ibsuun deemee takka kuduraa bitachuudhaaf hin deemne. Maal jettani? Duraanii isaattuu makiinaadhaan fuudhee godhee nageessa. Amma innis hin jiru mitire, anis deemuu ni dhiise. Lubbuu teessa tokkotti dafettanii waa godhuun tun nu ulfaatti, ni beekti. Ni beektani. So har'a immoo mee bakka kuduraa sanas ni deemna. Ka duraanis san osoo hin taane bakka kuduraa kan Oromoon hedduun hin beektu. Like namni keenya hin beeku. Na bakka sana san garsiisa. Waliin tura. Ilaala akka inni godhu, ilaalme matoora, ilaala akka inni godhaa deemu. Mee. Yoo kuffee waan maatan osoo akka hin ta'u. Namni akkana kun agartee nu biraatti illee kun akkuma agartanitti baradoon achii kanaata qofaatti hin buutu, birallee ni buuti. Bakki kuduraa irra bitatan saniin jedhe kana. Bakki kuduraa irraa bitatan saniin jedhe bakka kana haarawa jechuun duraan akkan hin turre, amma akkana kan bareechanii, garuu kuduraan Machaakos deemurra as hedduu bareeda. Makiinaa yoo qabaattan immoo paarkii bakki itti godhatanii jira. Nuurallee kuduraa bitachuu deemu jira. Akkaan bareedu na waraabuu qabdanidha bar. Wayii. Egaa kunoo geenyee, garuu sa'aan hedduu nurraa deemtee turte. Sa'aatiin waan deemtee fi bakkee hedduun cuccufaa ture. Garuu akka tasaa ta'ee customerri tiyyanuma jirti, hin cufne. Hedduutu akka das jedha bakki kuduraa kunini, akka machaa koosaan dhoqqee maalii sana hin qabu, like bakka qulqulluudha. Ammas meeshaan cuftinuu akkas tottolfamee taa'a, akkuma agartan kanatti. Hedduu takka das jedha. Almost amata takkaaf wayi eegi bakka kan deemuu eegalee, hedduu fedha gabayaa deddeemuu maalii kanaa. Ammas gabayaa kanarraa waa takka hin dhabdanii, waa hunda ni argattanii, hedduu takka namatti tola. So yoo barbaaddanii achi deema sanin jedha. Maali, qoy, beeksisaan dalaguu jira. Tiyyaa promote naa godhu deemtadha jechuu jirti. Akkuma agartanitti kaameraan hedduu qualityn isaa dilasii miti, garuu inumaa ta'uti fi post godhuuf deema. Maal jennaan, sa'aatii waan hedduu deemee tureef, hedduu dukkanaa'uu waan deemu jiruuf, sanaa fi hedduu dhifama saniin gaafadha. Sanaa fi kunoo kan waan bibbitan haala kanaan bibbitannee, maal jennee, asumaanis ka asumatti nyaata biroo biroo sanas baruun qaba jedheetinii waan takka takka yaaluudhaaf wanni gochuu turre. Bibbituu turre, so asii bibbitannee deemnee, akkuma agartanii salaxas babbareedaa kana jira, salaxas kenna fudhannetti akkasitti gara furuuta deemnaa jechuudha. Badawee furuuta keessa maangoo hedduu takkan jaaladha. Kun bakka qaaraa maalii wanni akkasii jirudha. Waan kana akkuma agarre booda gara furuuta deemnee, furuuta keenya haala ammaa kunoo agartan kanaan bibbitannee, furuuta keenya eegee fudhannee booda galuun dirqamaa mi'a. Waa hedduus bituu hin feene, maal ennaan ibsuun hin jiru. Baay'ee nyaata nyaachuu hin jaaladhu, maaliif akka ta'e hin beeku. Bas osoo sa'aatiin deemes like numaan ta'a, osoo beela qabu faan ta'a, maal ennaan hin beeku, nyaata nyaachuu fedhu. Lubbuu teessanii fedhanii minaamin kaanii dalagatanii nyaachuu sun hin beeku, hedduu natti ulfaatti. So akkasii guys. Inshallah Rabbi yeroo dhiyoo keessatti immoo waliin nu deebisee akka duraan jiraannutti ni jiraanna jedheeti yaada. Maal ennaan, jireenyi kophummaa kun hedduu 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 ulfaataa. Rabbi nu haa gargaaruti warra akkanatti fageenyatti jirru kana hundayyuu, ana qofaa miti. Warruma fageenya irra jiran hundayyuu Rabbi nu haa gargaarutiin jedha. Kunoo kan waan bibbitan bitannee baanee jirra. Mooraalii waan isin sa'aatiin hojiin deemtu ni gabaabbattaa, kanaafis hojiin hin deemne jetti. Kunoo ammaan tana waa guddaa mitillee, garuu gabayaan waan cufamteef waan binnee deemu jirra. Amma irraata nyaannee galan hojii. Baanee xiqqishu takka alarra teenyee, qilleensi isaa galgal gula waan ta'eef hedduu takka das jedha. Teenyee xiqqishu takka haasofnee, kazaa gara nyaataa deemna jenneeti, garuu sa'aatiin hedduu waan hin deeminiif sa'aatiin xiqqoo adeemtuudhaaf lafarra harkifanneeti, achi booda waan nyaannu wal mari'annee gara nyaata keenya deemne. So nu wajjin tura isinin jedha, hanga dhumatti viidiyootan daawwadha. Yoo isin isaan bohaarsite, yoo isin isaan gammachiiste, das isan jedhe. Inshaallah yeroo biraatis deebisee viidiyoo saniif mara, so nu wajjin tura. Ani irra naa wayya, ni beektaa sana. Sanuma naa wayya. Tole, ayyee. Noosa. 21770.0 ከዛ duwwaa duwwaa ከዛ meeqa akka inni dhufe isaan calculate godha. Akka maal ta'e Asii adda baatane. Jechuun asi bakki dhumarra jiraata waliin nyaata. As bakka kana osoo hin taane. Kanama qabu irraate guyyaa dhumaa wajjin nyaata. Kana hin qabnu. Irraata guyyaa kamii nama wajjin deemee nyaadhamu hin qabu. Yeroo ati ganaa ijoolleedha, ganaa future kan fuulduraaf waa hedduu si barbaachisa, waa hedduu si dura jirti. Mami, mama, advice. Kutee. Bar na gorsitu na ajjeeste haa. Xiqqaa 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 xiqqaa. Irra kan akkam ta'u akkam ta'u. Nuuraaf ganaa areeda iyyuu hin baasni bara. Jechuun akkuma obboleessi kan obboleessi asirra kabayyuu amma inni almost 18 jiraami garuu inni. Almost 18 jira. Ilmoo fi yaartu. Ati naa? Ati naa? Eenyu? Ati gaaffii? 25. Maal jennaan, yoo nyaata gahaa nyaattee qaamaan kan nagaa yoo eeggatte xiqqaa fakkaata. Amma 25 illee. Imagine namni ni amana. Challenge akka marsiisee gurri waan jedhee as gurri hin qabatin si adabu. ከዛ atis na adabu. Challenge akkam seeta? Kan itti gurri waan si adabtee gurri qabatte, yoo gurri hin qabanne taate. Ni adabama. Ana kan jedhaatiin na gaafatu waan as qabadhu naan jette, garuu asumaa ta'u ture garamtu qabne. Na jechuun jiraami, na gaafataa barate. Na gaafata tam. Gurra. Qabadde. Gurruma taasa tanaa. Aye. Aye jedhate. Nasi gaafata. Arrab. Turtee qabattu, turtee qabattu. Sooni adabamu. Har'a koo hojjettaa kan. Kaarota ta'e. Lam lachinuu kan adabamu. Waan ati gootu ni beektaa? Adabbiin adabbii dami ray. Adabbiin adabbii dami. Maal? Waan isa adabbuu barbaadu jira re. Asuma jettuu haa ta'u jechuun gadi. Ayyee, push-up 5 nuti. Abboo abboo. Waan guddaa sin ajajne. Seriously taatee. Jechuun asuma akkana push-up 5. One, two, three, four, five. Battana giddii punishment irra iddaa. Ayyee, lama. Kaaruu namni akka kaaruu qabatu. Yooniin an jedhe fuularra jennee miti, fuularraan ala waa'ee na jedhe. Punishment inni kaanya Public place. Ayyee, gabbuu akka duraan kilaasa keessatti leessaatti barattu gurra qabartiin jedhe, harka akkas gurra jala. Geemni geemaa miti. Ee, hanura hin adabame. Adabamuna guddaa. No, adabame ree maan hayi. Amma qaara nyaadho kaanii maanta shower seesiin hin jedhu, bishaan hin jiru. Hayi, lipstick dibadu. Chapstick. Maan chapstick okay. Ayyee, sii kan Deeyaa. Push-up si godha. Push up. Okay. Viidiyoo naa barichitaa labbaa hamaara koo qabas. Okay, kottu. Eessaati namaaf jira. Dafi time waste hin godhin jedhii mucaa sanaan. One, two, three, four, five. Badde. Nama adabdee namni like adabbisa yoo fudhate hedduu hedduu das na jedhe. Like laal akka laal. Yoo biyyuun dagatu. Qilleensi barraa fudhadhu. Ijoollee dhalaa sana irra qabu. Maaliif? Maqaa na balleessite gaafa isaaniin dubbifachuu fayya. Isaaniin dubbifachuu fayya laame gajjed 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 isaan laa warra saniin dubbifachuu fayya. Gajjedhee naan jedhe. Isaaniin dubbifachuu fayya, akka isaan duratti na qaanyessite wallaahi. Push-up bu'in naan jettu. Jechuun dandeettii kan kilaalanii gahu kanas dinqisiifataniyyuu. Akka isaan tokko qofa la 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 la. Dandeettiin inni dimite na qaanyessite, akka mooraalii qabu deemee dubbisuun hin qabu. Na waraabu jirtu moo isaan Amma waraabu? Si waraabu jira. An deemee si dubbisuuni. Egaa kunoo nyaanni nuti ajajannes nuuf dhufee nyaachuu eegallee. Yeroo bareedaa takka dabarsine hin beeku ni jiraa meedduu takka jechuudha. Akkana yaanneetii miti wallahi kan manaa baane, garuu akkana ni dabarsina jennee hin yaanne. Alhamdulillahi rabbil aalamiinii, waa hundaa keessatti nu gargaaramnee kunoo isaa kana geenye jirra. Kunoo yeroo dabarsine akkasiin nyaannee, quufnee, taphannee, kofallee, jidduunis kokkolfaa, jidduunis yaadachaa jechaa, akkasichaa akkanichaa kunoo asiin baanee isaa kanarra geennee jirra. Hedduu takka das jedha. Waan wajjin turtaniif hedduu takka galatoomaan isiniin jechuu fedha. Gallee kunaanan kunoo nurra wayni bareedda mastaawati keessa. So gallee salaata salaatu turree, salaannee irraa baanee, alhamdulillah rabbil aalamiin, kunoo guyyaan irraa akkanatti dhumee as geenyee jirra. Inshaallah viidiyoo biraatiin bal'inaadhaan akka walitti deebinee dhufnu abdiin qabaa. Isanirraa hin badu. Obsee eessa baddee, Obsee eessa baddee waan jettaniifini mee niin jira jechumaaf viidiyoo kan isanii maree. Inshaallah bal'ina deebi'eetiin dhufaa, hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti. Bye.